akkam jirtu hordoftoota OBN mootummaan gaaffiiwwan yeroo dheeraaf uummata irraa ka'aa turan adda addaatiif deebii kennaa jiraachuun isaa ni yaadatama. Namoonni 1,000 lakkaa'aman mana hidhaatii gad lakkifamanii jiru. Namoonniif dhaabbileen siyaasaa sababa ejjennoo siyaasaa isaaniitiin kana dura biyyaa bahanii turanis gara biyyaatti akka deebi'an taasifamee jira. Akkasumas paartileen seeraan shororkeessaadha jedhamanii turanis seerri suniin akka duubatti deebi'uuf shororkeessummaan sun akka isaan irraa ka'u taasifamee jira. Tarkaanfiiwwan kunniin dirree siyaasaa biyyattii bal'isanii jiru. Egaa dirreen siyaasaa akkanatti babal'achuun kunniin gama siyaas dinagdeetiin bu'aa inni qabu kaafnee hayyoota waliin xiinxallina. Kan mariisisu Mukhtaar Huseen, yuunivarsiitota garaagaraa irraa ogeeyyiin asitti argamanii jiru. Dirreen siyaasaa bal'atee jira biyya keessatti. Namni ejjennoo isaa siyaasaa sodaa tokko malee tarkaanfachiisaa jira. Paartiileen siyaasaa hedduminaan gara biyyaatti galanii sochii eegalanii jiru. Kun siyaas dinagdee biyyaatti bu'aa maal qaba waan jedhumee kanarraa kaafnee marii keenyatti hafuuf. Uummataaf carraa guddaa bana. Sagantaa adda addaa qabu. Sagantaa sana keessa uummanni kan fedhu kan filatu sagantaa kan uummanni ilaaluuf jiru. Kana keessa kana na wayya jedhee uummanni akka filatu kanaaf carraa guddaa qaba. Keessumaa kana qofaa otoo hin ta'in sirna dimokiraasii guddisuutti yoo ofii isaanii dimokiraasiitti maxxananii seera bu'uuraalee dimokiraasiitti odeemu ta'e kun uummataafis haa ta'u sirna siyaasaafis haa ta'u sichi mootummaa dhufuufis haa ta'u gara fuulduraa egeree uummataafis waa gaarii ta'a. Kun wal hubachuudhaan sirna dimokiraasii itti gaafatamummaa iftoominaan haala kanaan walitti dhufoo ta'e wanni gaariin ni hojjetama. Dhaabbileen namoonni dhuunfaa garaagaraa biyya alaa jiru, biyya keessas gaafii mirgaatiin sochiin adda addaa turee jira. Amma kan hundaa fudhatee mootummaan deebisaa jira dhawaataan harka caalaa isaa deebisee jira. Kun gama dinagdeetiin bu'aa maal buusuu danda'a? Guddina dinagdee fiduudhaaf dimokiraasiin carraadhaa miti. Akka carraatti kan waan laalamuuti. Waan barbaachisaa, waan beezik ta'e jechaadha. Siviil liibertii yookaan bilisummaa nama dhuunfaatii fi akkasumatti immaas kan gareetii fi waan feete dubbachuu, waan feete siyaasa feete gaggeessuun bu'uura dinagdeeti jecha. Inni osoo hin sirroine poolisii adda addaatan dinagdeedhaa baaseetiin hojiirra oolchaa jettee yoo ifaajju waan dogoggoraataa jecha. Wanni yeroo mara haasawaa oollu kun hojiirra na oolle, kun akkas hin taane, faayidaan finne poolisiin kun wanni jechaa oollu hundi rakkoon isaa bu'uurri siyaasaa waan hin sirraa'iniif jechaadha. Amma kana fidanii warra garaagaraa mormitu uummanni biyya kanaa 100,000,000 wanni ta'u kan siyaasa hordofuu qaba namootu jechaadha. Akka adeemsaa fi ilaalcha mataa isaa qaba. Isaan kana warra isaan bakka bu'u mara fiddee biyya keessatti isin laallata biyyi kun jettee yoo fidduuf isaan hundinuu filannoo isaan as keessatti argatan jecha. Filannoo kan as keessatti argatan jechuun isaan hundi maal yaaduu jalqaban jechaa akka biyyaatti biyyattiin tuntiyyaa misooma isiitiif ni hojjadhaa wanna juu miira juu uumuudhaaf faayidaa guddaa qaba jechaadha. Inni kun yoo sirraa'e wanni lafa kaa'inne martinu shakkiit akka malee galma ga'uu danda'a jechaadha. Dureeyyoonni biyyoota garaagaraa biyya addunyaa jiranii jarris addunyaa keessa deemanii bakka bu'aatti argachuu danda'an barbaadanii investi godhanii hojjetu. Biyya keessaas namni horii qabu jira, namni beekumsa qabu jira. Dirreen siyaasaa kun akkanatti toluun isaa kun jara kan hagam akka gara hojiitti akka galan hagam haala mijeessa hagam kakaasaan jettanii yaaddan? Investoroonni addunyaadhaa wantoota ilaalanii qaban wanna ilaalan keessaa tokkoffaan sekiriitiidha nageenya. Yoo siyaasni sirraa'e nageenyi waaraan dhufuu ni danda'a jechaadha. Namni mirga guutuu dimokiraasiitti kan sobaa osoo hin taane akka dhugaatti wantoota dimokiraasiidhaan guutamuu maran muratti yoo guutame namni martinuu bifa dimokiraataa bifa nagaa ta'een gaaffiin isaa waan deebi'uuf vaayolantoonni ta'e jeequmsa onni ta'e hin jiraatu jechaadha. Kuni waan haalaan barbaachisaadha kan isaan dura ilaalan kana. Yoo kuni nageenyi kun bu'e biyyoonni marti koonfidensiin investoroonni addunyaa marti koonfidensiin yookaan itti amanuu biyya kana keessatti investi godhuudhaaf kun shakkii hin qabu riiskii hin qabu wanna juutu dhufaa jechaadha. Kuni dhufuu jechuun maqaa akkasii biilli godhuun yookaan uummachuu jechuun. Wanna bu'uuraati jechaadha investoroota biyya alaa affeerrachuudhaaf jechuudha. Yoo ammoo nageenyi jiraanne namuu siyaasni isaa bifa dimokiraatiitiin kan hin deebine ta'e akkuma agarre sanitti wanna waggaa hedduu hojjette guyyaa tokko dhabuu waan maltuuf namni hedduun of qusata jechuudha asitti investi godhuudhaaf. Kanaaf isa sirreessuudhaaf baay'ee barbaachisaadha jechaadha. Dimokiraasiin bulchiinsa uummataatiifis bu'uura gaarii buusa.
bulchin saf siyasa gargar basani hilalun ulfatada sirna siyasa ke satti imam manni motumma achitti baha chitti bojama ummanni mal argachu qaba kawri ogeessa siyasa nagde garu dandaw siyasa yechun enyu mal argachu kan qabu kan ke satti murta sanaraf sanaf mohangun pauri murtesada nafi fedi fi denta mirga ummata oromo bakabu ani fedin ummata oromo malakata denta ummata oromo malakata partin yada kan articulate gudani filannu addada ummata kanaf diyesu dandan argachun carra gudada cide tan yada imamanni bawu fedi ummata giddu gale sagudachu qaba marin ummata barbaachi saada ummanni malakka fedu buurri sari tokkuma wante fedi ummata oromoti wante common interest qabu jechada partileen hundumtu marin ummata barbaachi saata garagarumma murasni partile walakkati humamu danda ummata walakkas garagarum jiraachu danda garu garagarumma guddata unqam buurri sari aga ummata tokku fedi ummata tokko danta ummata tokko sanuma yummo ummata yero dheeradaf jirra dheeradaf cun qurfama jalaturay wan tefi garagarumman baldan jiraachu hin qabu jideen amaanan caasan bulchiinsa ummata seerandiru qaba imaammatichis ifata uqaba oggansi siyaasa kan caasa sana dirisu danda'u kan sanatu achu danda'u seeranin jiraachu qaba caasa mootummaa keessa namoonni qoomsa qaban achi keessa galu qabu public servants qabeenyi nama jiraachu qaba qoomsa beekumsa ogummaa dhafiifi naamusaan warri qaban jiraachuu qabu aalli amma jiru kuni bulchiinsa ummataatiifis aala gaariidha jedheetan amana yeroo ammaan kana naannoo oromiyaa keessatti paartileen siyaasaa heddummaatanii jiru dirree waltajjii yeroo ammaan kana bal'ate kanatti fayyadamuudhaan biyya alaarraa paartilee hedduu walanii jiru kan biyya keessaas bifa haarawaan socho'aa jiranii haalli garuu haalli qabatamaan biyya keessaas naannoo keessaas jiru ilaallee wantoonni isaa amma ittitee tasgabbaa'ee bakkatti deebi'ee hin jiru cimsarra jira jechuun ni danda'ama jecha ummanni oromoo yeroo ammaan kana mirga guddaa bara dheeraaf hawwaa ture goonfatee jira wanti isaa fuus jira egaa paartileen ammoo heddummaatanii ranjannee jirra mee paartileen kunniin heddummaatan kunniin akkamitti hojjetanii akkamitti socho'anii waa ummata oromoo bu'aalee hafan kabachiisuu kan argame ammoo akkamitti eeganii itti fufuu danda'an waan jedhu irra aansinee itti aansinee mari'anna. Akkuma beeknu keessaayyuu yeroo dhiyoo waggoota lamaan sadii hin caalle kanatti oromoon qabsoo addaawaa gaggeessaa ture jira oromoon akka sabaattis ta'ee akka hooggantoota sabaatti qabsoo ammana hin jedhamne gaggeessaa ture qabsichi kun aarsaa lubbuu. Namoota baay'ee qeerroowwan baay'ee nu dhabsiisus firiin inni biqilche firii mi'aawaadha. Firii mi'aa kanatti fayyadamne ammoo amma dirree siyaasaa bal'isnee Oromiyaa keessatti Oromiyaa yeroo kanatti tan dhalattoota Oromoo hunda bifa qixa ta'een bifa sirrii ta'een hayyootas haa ta'uu aktiivistootas haa ta'uu hooggantoota sabaas haa ta'uu hundi isaatu gahee mataa isaa kontiribuushinii mataa isaa itti buusee fedhii fi faayidaa saba kanaa itti amansiisu itti finnurra geenye jirraadha. Kana keessa paartilee siyaasaa kanaan dura gara biyya alaatti turan maqaa oromootti socho'aa turan akka waamicha araaraa waamicha nageenyaa waamicha marii taasifameefi jira kun bu'aa guddaa hooggansa haarawaan dhufeedha bu'aa guddaa hooggansa haarawaa oromootiin qabsoo aarsaa yeroo dheeraatiin argameedha gara paartilee kanneenitti yoo deebine. Paartileen kun mootummaa yeroo kanatti waamicha godhuuninti biyyattiin tun hagam. Demokiraasiidhaaf hagam akka iddoo kennaa jirtu kan agarsiisudha maaliifi paartileen kunniin dur maqaa oromootiin mirga sabaatiif jecha paartilee farmaa turanii umrii isaanii dheeraa qabsoorratti paartilee dabarsaniidha kanaan dura shira diina keenyaatiin maaliifi haalli dirree siyaasaa biyya keenya keessa ture mijaa'aafi kan isaan affeeruun turre kanaaf biyyoota ollaasaa ta'u biyyoota baargamoo birootti baqatanii siyaasa sabaa gaggeessaa turan yeroo kanatti mootummaa waamicha isaaniif taasisuun ammoo dirree siyaasaatiif mootummaan hangam banaa akka ta'eedha mariidhaan akka eekamudha rakkoon jiru rakkoon ivin akka mootummaati miti akka mana tokko keessatti maatii keessaayyuu rakkinni jiraachuu mala haadha manaa fi abbaa warraa gidduuyyuu walitti bu'iinsi jira. Walitti bu'iinsi sun garuu karaa walloliinsaan otoo hin ta'in karaa mariitiin teebil irratti teennee wajjin mari'annee rakkoo keenya walitti finnee rakkoo keenya irratti waliin haa hojjennu badhaadhina saba kanaatiif haa hojjennudha. Kanas ta'e san paartilee kanas ta'e mootummaa biyya bulchus ta'e paartii amma Oromiyaa bulchu inni guddaan kaayyoon dagatamuudhaan qabne
miso oromia fo oromo misomsoda akkamiti oromia fo oromo oli misomsoda ndeenyaada akkamiti grievance giddu kenya turikan tokko taasisu ndeenyaada kana gafinjiru isa samfiduda partile siyasa kana fo amichi taasfamun baaye gari daide yaada ka ayu siyasa tokkoti tokkuman baaye barbaachi saada tokkuman oromo da fi kadda qaba tokkuma jechuun oromo da meesha sagaleen qabne kan saba gudda tokko ittu gaachina gaddisa tokko jalatti olikiti jechuun dandeenya oromiyaan yero kanatti meesha qawiidan maaliidan akas risufi qopimitis hundi kenyaayo partile siyasa qofa soton tayin ayoni saatau gazetistoni saatau dalataan oromo of oromiya kamiyu yeroon itti oromiya afoli wajjenu yero kanatau qabaada kana wajjinnu qabsoona margame kun direen demokraasiyaa margame kun arsa guddatutti kafalamee jira lubbuuna mabaayyeetti dhabnee jira namni baayyeen qaama irrootae manatti galee jira isa kana consider godhanii paartileen mormitoota ala jiran kunis waamicha kana saba kabajanii waamicha kan isaaniif godhe baayzee saba bal'aa kabajuu qabu maqaa sabaatiin kan qabsaa jiran isaan sabni kun jiraannaan qabsaan kanaaf yeroo kanatti mootummaa wajjin mari'atanii galanii gaafatti deeman jijjiirama guddaa fiduudha dandeenya jedheen yaadaan baayzee demokiraasiin addunyaadhaaf demokiraasiin saayinsiidha addunyaan akka saayinsiitti itti fayyadamu oromoodhaaf demokiraasii jechuun aadaadha. Democracy is culture for Oromo jennaan maaliif yoo jenne duuba gara galee kan yaadannoo ta'e waggoota jaarraa lamaan dura waggoota 1200 irraa olaalle gaafa awurooppaanonni har'a qarooman kun meeshaa waraanaatiin dhiiga wallangalaasaa aangoo walirraa fuudhan oromoon dhiigni lubbuu namaa takka otoo hin dabrin aangoo isaa baallee waggaa 88 walirraa dabarsaa kan kennedha kun maal agarsiisa bilchinna sabni kun qabudha qaroomina sabni kun addunyaaf gumaacheedha kanaaf sabni bal'aan kun qaroomina kana addunyaaf gumaachee ofii isaati ammoo dirree ofii dachee waraanaa godhuun qabu dachee ilmaan isaa dhiigni ilmaan isaatti dhangala'u gochuun qabu yeroon kun yeroo tokkummaa walitti dhufne rakkoo keenya jiru adda addummaa jiru teennee hojii mari'annee karaa nagaatiin badhaadhinaa fi milkaa'ina saba kanaaf itti hojjennutu amma jedheen fudhadhaan. Paartileen heddummaatanii yeroo tokkotti gara sochii siyaasaatti galuu isaanii seenaa biyya kanaa keessatti yeroo jalqabaatiif miti kana dura sochiin akkanaa turee jira. Yeroo sirni Haayile Sillaasee kufuus jira paartilee yeroo muraasaafis ta'u paartilee hedduu itti socho'an jira. Gaafa sirni dargii jigu ammoo caalmatti keessattuu paartilee Oromoo hedduminaan socho'aa turanii jiru. Waan gaafas itti aanee dhufes beekna. Kanaan mi'amma kanarraa maal baratanii akkamitti deemuu qabanii? Wal danqaa walitti uumuun jiraachuu hin malu. Elaaf elaameedha. Gadaatti deebi'udha. Gadaan Oromoo waggaa 88 elaaf elaameedhaan of gaggeessa. Kan bulchuu qabuyyuu kan duudhaa ta'uu qabuyyuu gadaa Oromoo qofa gara sanatti deebi'uudhaan mala achi keessatti siyaasa qabisa siyaasaa sana achi keessatti dhaggeessuu qabu akka diinaatti wal ilaaluun akka maaliitti maqaa wal faaluun dhagaa walirratti darbachuun maqaa wal balleessuun wanneen kun dhaabbachuudhaa qaba adeemsa isaanii kana fooyyessuudhaa qaba demokiraasii ittiin hoogganamanii nagaa buusanii misooma waaraa fiduu. Uummatas kanarratti hiriirsuu danda'utu irra jira fakkeenya uummataaf ta'uudhaa qabu burjaajessuun qaban uummata asiifachi karaarraa hiriirsuu hin qabu kanaaf gara waliigalteetti deemu yoo waliigalan gaarii waliin galle taanaan garuu adda addummaa jiru kabajanii jiraachuu sagantaa isaanii uummataaf dhiyeessanii filannoof dhiyeessuudhaa qabu. Kana kun egaa olaantummaa seeraa kabajuun barbaachisaa ta'a adeemsa kana keessatti. Akka olaantummaan seeraa hin jirretti wanni dalagamu waan akka hin jiru. Duudhaa uummataa kabajuu, seenaa uummataa kabajuu, aadaa uummataa kabajuu, siyaasa hoggaggeessan illee wanneen kun murteessoodha uummata keenya keessatti. Waan uummanni keenya fedhuuf hin feene adda baasanii beeku. Kanaaf uummataaf aantummaa isaanii irra jireessa agarsiisuudhaan malu. Akkaataa kanaan nu adeeman. Sirna barbaachisu ijaaruun ni danda'ama walii galuun ni danda'ama jennee yaada. Guutumaan guutuutti tokko ta'anii walii galanii karaa tokko keessa yaa'uun illee dirqama miti hin danda'amus garuu walitti dhiyaatanii dhimmoota gurguddoo irra walii galanii wal duukaa deemuu qaban jennee jirra. Wanti kuniin akkuma salphatti tolee mijaa'ee deemuu dhabuu danda'a. Wanti kun mijaa'ee karaa irraa akka bu'uu fi uummata irraa hayyoota irraa qeerroo irraa maaltu eegama? Wanni guddaa wanni ilaaluu qaban eenyu jiddu godhannee deemnaadha. Kan jiddu gala godhanne uummata Oromooti. Akka Oromiyaatti jechaadha. Uummanni Oromoo maal fedha? Uummanni Oromoo kiliirlii ibsataa jira maal akka fedhu beekamaadha. Paartiileen dhaabbatanii sagantaa adda addaa baasanii
onnajan garu adem sa khayset wabaye berejero umman kun dandi ofi ture fi banate demu jel kabejira mantana yo isan karasir namni abotin siyasa karasir tin demu batan khanatun wo yejani demu jel kabejira jachar khana sirriti wachun barbachi sa parti le siyasa khana khanab yo jiddugal ummat oromo khana godane bayzawwe ani parti le mbayetu natti fakkata yo fadi dum fa jiddugal godane tay yo fadi ummat oromo jiddugal godane tay wanni gargar no basu njiru jachada wanni gargar no basu mali akata etti galma kayenne san bregeño strategy of kan gargar taw sanira gargar taw malla garu kayon galmi kayenne takko ko fajachada isa sallalle de mu da kan qabnu wal wanda takko dubbe jachada yo malale mali mal redo qabsi se wal diddan gafa jal qaba gafa motuman jiru musan bode wanti dufe jachada ummat oromo yo lalte badiya khaysa deme namni ka chelo tibe khu chiru jiru chire nyu manni oromo khaysa chiru yo lalte ku yato ku kamadde khu fol temple tu jachada isa lalu da kamna akaf wan qabenye qabu tin fayedam de tasfe mejira akadi negde ni fun fayi fun foyi sin akatas gabaye wan qabu akabe komsanif gudise yo nin tane tahe jire jachada kanaf ta tafin gara motum matin motum man biye bulcha jiru godu tu maxi haga gahmetti bua akam bufne wontoni gufutan ni tu umeme jire jachada isa khana lalle sidir kamantaro manni oromo da irajiru yuma isa irajira injachada yero ragare roti hammata de majira mali fi namota murasa qawa qabutu tu sirna adem sidi nagge khana kaysatti kufa baye daran tu jara de mujira jachada isa khana kaysatti namni uma kam der ka qalleyi fi war hiyesi daran yuma sakata de majiruti qote bulan wan omishate gati sirritetti bua barbaachisaa ta'e ka irraa argan haalatiin taasifame keessa ture jechaadha. Kanaaf siyaasa haasofnu malee galmi wanni guddaan tokkoffaan akka hawaasaatti duudhaa fi aadaa fi wanni isaa qabu eegsifachuu isatti aanee dinagdeedha maayii wanni isaa jijjiiramudha guddina. Sigalee kanaaf isa kana galmaan gahuudhaaf isa kaayyoo jiddugala godhanne socho'uun tunurraa eegamaa jechaadha. Baay'ee nuti akka ekonoomiksiitti. Akkaataa geem teorii jennaan geemiidha. Geemii tana yoo taphattu maal taphatta? Istiraateejiin ati hordoftu maal ta'uu qaba? Isa wanni olaanaa moo'aa ta'uu qaba kan jechuun kan biraatii sammatee kan deemuu danda'u ta'uudha qaba jechaadha. Kan gufuu sirraa xiqqeessu. Gufuu sirraa xiqqeessee garuu galma kaayyattee san galmaan si geessisu akka si dandeessisu. San deemuu qabda. Kana godhuudhaaf bal'iftee ilaaluu qabda. Yeroo mara waan xiqqoo keessattiif cuftee akkaatuma ofii ilaaltu qofatti ilaaluun. Bal'iftee ilaaluu qabda jecha maaltu na jira gamaa gamana maaltu na mudata wanna jiru ilaallee deemuu qabna jecha wal mari'atu qabna. Baay'ee injifannoo arganne kana dhabuudha malla yoo wal haasofnee wal mari'annee waliin deemuu baanne jechaadha. Nuti wal taanee kana godhuun nu bira darbee biyyaaf hafa jechaadha. Yoo nuti waan gaarii waliigallee waan gaarii waan fakkaataa waan uummataa fayyadu kan hojjennu taate biyya akka Itoophiyaatti fayyanna jechaadha. Siyaasa ijaaramuu akka biyyaa ijaaramuu deemu san keessatti. Shoora olaanaa dursa taphataa jirra jecha isa kanammoo haga dhumaatti taphachuu danda'uudhaaf nuti wal ta'uu qabna sadarkaa kanatti jechaadha. Kanarratti hojjechuu qabna natti. Uummanni gahee maal taphachuu qaba jarri kun akka walitti siiqan akka walitti dhufaniif hayyoonni maal godhuu qaban? Injifannoon kun maaliif ture jennee yeroo yaannu diinni yeroo dheeraadhaaf nurratti hojjechaa ture. Tokko kan nurratti hojjetan numa qoodani. Nuqo qoodanii nurratti hojjetaniiti. Numa fayyadamaniiti kan gargar nu godhanii injifannoo keenya akka turu godhan kana sirriitti hubachuun dirqama ta'a. Har'as nuti tokkoon taanu yoo ta'e uummanni keenya fi paartonni keenya paartileen siyaasaa keenya walakkaa kan jiru tokkoon taanu yoo ta'e wal qoonna yoo ta'e ilaalcha siyaasaa xiqqoorratti hundoofne yookaan lagaan wal qoonne yookaan amantaadhaniin wal qoonne yoo ta'e. Haala gaarii mijeessa fi jirra diinafiif jechuudha. Ammas waanjoon gabrummaa kana dura jarraa tokko ol nurra ture akka itti fufuu gochaa jirra jechuudha. Kaayyoon dhaabbilee siyaasaa, kaayyoon uummata keenyaa, warri aangoo siyaasaa qabanis kaayyoon isaanii uummata kana keessaa baasudha. Jedheen amanaan of course hundi isaanii akkas yoo ta'e walii galanii hojjechuun dirqama ta'a. Paartilee siyaasaa nu barbaachisa yes nu barbaachisa sirna dimokiraasii keessatti ulaagaan inni tokko heddummaa'ina paartilee siyaasaa paalti paartii siistam jiraachuun dirqama ta'a. Filannoo qabaachuu qabna. Bakkuma jiraannutti illee kaafteeriyaa tokko kaafteeriyaa sanammoo meenuu isaanirra nyaata tokko uffata yoo jira ta'e yoo beeloofne jechuu badhaqna
ካፍቴሪያን ስንዩ ጩፈም ማኛኑ ቀምኑ የቹዳ ሜኑ ሰነደስ ከኝሩ ከትፎስተ ወደና ሽሮ ተኩመቱ ጅራ ፍለኑን ብራይን ቀም አከስተን ያደን የሮባዬ ፍለኑ ቀባቹ ቀምና ፍለኑን ከኝሱን ሞ አገምባ የቹ ቀባ ኦፍ ኮርስ ከብለስ ኮጀዴ ቡርሳኒ ኡመተ ኦሮሞ ይወጣ ኡመተ ኦሮሞ ትይ ለማናኒ ሲ ሳኒ ሰከስተጣማ ጀዱ ሁንዲ ሳኒ አንጠይፊ ስትራቴጂ ሳኒ ተከም ጎኔ ኡመተ ከና ረክነ ዲነግዴ ኬሳ ረክነ ሲያሳ ኬሳ ረክነ ሀውስማ ኬሳ ከሚት ባሱ ቀምነ ከኝዱ ስትራቴጂን ሳኒ ገርገር ተውቃ ስትራቴጂን ኢሳኑ ኢንሰን ኮንቪንሲንግ ወደ አመንሲ ሳተ ኤ ኩዳኒ ሶተ ኤ ፍዳ ተማቀቡ ደንዳ ሪሊ ገራገሩማ ቀባይ ወተ ቡአኑፍ ቡሳይ ወተ ለመቆፈ ወተ ለመት ገድቡ ቀቡ ሰዲ ወተ ሰዲ ትገድቡ ቀቡ ከናፉ ዋንቲ ጋሪን ኡምኒ ኦሮሞ ቡአ ኢንተርኔሳኒ ዊርቱን ሳኒ ከኡምሰ ሳኒ ቡርሳኒ ኡመት ኦሮሞ ተውደ ይዴታናማ ከምራ ከሚት ወልፋነ ወጀቹ ቀቡ ስርነ ዲሞክራሲ ከሰቲ ፓርትሌን በርባቼ ሶደ ጀነራ ስርነ ዲሞክራሲ ደጋክሱ ደንደው በላ ዲሞክራሲ ስተው ደንደው ኦፍ ኮርስ ቢየባ ኢከሰት ከናርግኑ ረክነ ፓርትሌ ወለካቲ ሁመሚ ዩካን ረክነ ኦገንቱ ተሲያሳ ወለካቲ ኡመሜን ቢዲገሙል ይደንዳ ሁሉቱ መከኛላሉ ደንደኛ ሱም ሳውሱዳን ይሁድ ይሁላሉ ደንደኛ ማንተ እቢ ከረለቹ ወጀቹ ደንደው ወጀቹላ ከረለቹ ሙሩ ደንደው ቢየስዲጉ ደንደው ቢየሲጃሩ ደንደው ዲሞክራሲ ጃሩ ደንደው ሰለጎቹ ደፍ ዲሞክራሲ ጃሩ ዳፊ ኢሳኑም ቲመታ ሳኒ ኢንተርናል ዲሞክራሲ ቀባቹ ቀም አዳ ዱዳ ዲሞክራሲ ኢሳኑ መከሰቲ ጨለቅሱ ቀባ እኙ ከሰቲ ጀቹላ ሚሴንሶ ተሳኒ ግዱት ሚሴንሶ ታፍ ኦገንቶታ ሲያሳ ግዱት ፓርትሌ ሲያሳ ግዱት ሀሪሩ ሳል ኢቭን ፓርትሌ ብራቢ የከነከስ ጀቱ ከመከሰቲ ዲሞክራሲ በጨለቅሱ ኤክሰርሳይዝ ጎቹ ከፓርትሌ ኡመተ ኦሮሞ በከቡ አኒ ካዩንሳኒ ንዱማ ታይታት ዱፉታ ኡንቀቡ ጀሌን አማናን ፍራንክሊ ስፒኪ ኩዲ ሰልባል መትላል ወደነኝ ወሪ ከናንዱራ ቀብሶ ከነከስቲ ቡአ ጉዳቡ ሰኒ ሲነንሳኒ አመሌ ጨሉለቀ ሙለቻ ጅሩ ሁንደሳኒ አንጉረንቱሪ ባይ ኢንሳኒ ወሪ አርሳ ከፈለኒ መቃንሳኒ ወራ አራ አንጉረ ጅሩ ወን ከሌስ አንጉረቱሪ ጫለ ከኑል ከኤ አንጉረንቱሪ አራስ ጅሩ ወራ አንጉረ እንጀ ደገሩ ቀብሶ ኡመት ኦሮሞ ከሰት ዋንጩሉቃ ወሪ ቡስኝ ወካናፉ ወልሳሚች አንጉረቲ ተኡንቀቡ ኢሰቆፋ ይወታይደ ወለት ቡኢንስ ጭማን ከንጅራቹ ቀቡ ዊርቱ ከንጉዳቹ ቀበን ኡመት ኦሮሞቲ ይደናማና አርደፍታ ተከነኩን ማሪ አዳቲ ሃሌሮ ረት ማሪያታ ጅራ ሲያሳ ቢያፍ ናኖ ኦሮሚያ ከሰቲ ዴማጅሩ ሃዮታ ዩኒቨርሲቲ ተጋራጋራውሊን ማሪያታ ጅራ ማሪን ከና ኢትፉፌ ጅራ ሄሮ አማን ከነሞቱማን ዋሚቸ ዲሄሴ ፓርቲ ሌፍ ነሞተ ዱንፋ ጋራጋራቲ ዋሚቸ ዲሄሴ ህዱን ሳኒ ገረብያት ገለኒ ጅሩ አማስ ወሪን ጋለ ጅሩ ወሪ ሐፈንጅራኒ ኢሳንቶ ኮቶ አሞ ሶቺን ፋላተ ኤቶኮ ቶኮ ሶንቲ ሙላታ ጅሩጅር ከሰቱና ነገር ለጣ ካነቲ ወንቲ ኩና ከከራ ቀበቱፊ ሜ ፓርቲሊን ሲያሳ ማልጎዱ ቀበኒ ኡመኒ ማልጎዱ ቀበዋንጀዱ እታስኔ ላላ አኩማ አርጋ ጅሩ ገረ ለጣት ከሳዩ ለጦሮሚያቲ ወንቲ ታማ ጅሩ አምባይ ወኒነ መትቁዳ ማሊፊ ኩኒ ወንታ ፓርቲ መቃ ኦሮሞቲን ሶቾ ራ ዋኒ ገሙነቲ ፈካኔ ከነስተይሰን አዩ ተስተይ ኦገንቶ ተስተይ ሞቱማን ቶለሬት ጉዴ ወንተ ከነራካ ኦፍ ቁሳተን የሮባ የረደ ዴቤ ፍሳጅራ ጋሩቱ ካንታው ደንደው ወሪ ዋንከ ንጀታ ጅሩኩን ማቃ ፓርቲ ኦሮሞ ቀባቴ ኦፍ ቤ ካዋንቴ ወንተ ከነራቶ ዴቤ ጋሪታ ማሊፎ ጅኔ ቃፕሶን ኦሮሞ ዲገረን ገላሱን ንፉ ጅጅረም ዲገረን ገላሱን ንፉ ንጅሩ ማሊፊ ቤ ኩሳኒሳም አጀንዳ ነሞታ ቢሮ ወይ ዲንቶታ ጅጅረም ኦሮሞቲ ፊጅጅረም ሲያሳ ኦሮሞ ሆገን ኦሮሞ ምበርባ ንፍሶቻ ይወታይ ካራኑ ኢሳም ባሱሚቲኩ አዳበተን ኢቲብናን ማሊፊ ቢሻንከነ ማልቱራ ሰጅና ዋን ከሰጅሩ ይዳ ኦሮሞን ዮማማኩ ጎጭኩን ጋሪሚቲ ፖሊሲ ኦሮሚያ ማጎች ካለሳም ካለ ደንገተ ደጋ ሞጅራ ተኩሞ ሚዲያ ሆዶ ፋቱሬ ፖሊሲ ኦሮሚያ ይቾ ጋችነ ማታቲ ጋችነ ሰባቲ ፖሊሲ ኡመተ ወጅዳ አባቲ አልከኒ ጉያ ይደነው ቡል ሙከቲ ደኒ ልቡ ባሱኒ ማልገቲከ በርሲሳ ጀቹን ኢፋ አዱኛቲ በርሲሳ ማናገዲ ባሰኒ አጄሱን እኑን ፈየተ እኑን ንስን ፈየደኩን ሜቢ ቃሞታ ብሮቲፍ ቃሞታ ነገኝ ኦሮሞ ቃሞታ ሆገን ሰውሮሞን በርባንዴ ረቂቸታኒ ነገኝ ኦሮሞ ቦሪሱፍ ዴማን ዮታይ ካዩን ኩንገል መንጋውፍ ከነቤኩ ለቀው ሃታው ኡማኒስ ቶለሬት ኩዴቱ መጀር ኦፍሳይቱ መላላጅር ሞቱማኒስ ኦፍሳይቱ መላላጅር ጋሩ ኦፉ መላላኒ ሜ የውዱጉማ ኦሮሞ ኦፍ ቀፍሳንተ
dhuguma maqaa Oromoo qubee O ofirraa qaba yoo ta'e of gargalchanii of alaalanii gochuma isaanii kanarraa barachuu qabu barachuu danda'u qabu. Hawaasni magaalaa tokko bahee magaalaa kaan galuu dadhabee karaarra yeroo buletu jira. Namni tokko dubartiin deessuun ciniinsuudhaan magaalaa tokkorraa gara ispeeshaalii naannoo Naajjoo naqamtetti daandii cufameen lubbuun dubartii tanaa dubartii deessoo tu dabre isaan fayyada qabsoon Oromoo karaa kanaan hin dhufu. Qabsoon Oromoo Oromoo balleessuun hin dhufu. Wal dhageettiin dhufa. Dhuguma Oromoof Oromiyaaf qabsaa'an yoo ta'e paartileen Oromoo kamiyyuu warri qubee ofirraa qaban Oromoof Oromiyaan kan paartii kamiyyuu miti. Oromoof Oromiyaan kan OPDOti miti, kan ABOti miti, kan KFOti miti, kan ADOti miti. Oromoof Oromiyaan kan hunda keenyaati. Dhuguma gadi qabanii waan kana ilaalan yoo ta'e uummata kana dhaggeeffachuu qabu. Sabni maal jedha jechuu qabu. Sabni tolereeti isaan godhee jira. Toleraansii isaanii kana hin fudhatan taanaan gaafa obsa fixachiisan isaan gaabbisiisuu danda'a gochi kun. Gochaa kanarraa tattaman takka of qusatan carraa kanatti fayyadamee dhaamsa dabarsuu fi barbaada. Of beeku waan ta'e maaliifi warri sun isaan hin baasu eessaanis isaan hin ga'u. Meebii faayidaa dhuunfaatiin socho'u hin jira. Meebii waa tokko tokko keessa jiraachuu danda'a. Isaaniif isaantu beeka gochaa kana. Gochaa kana achumatti dhiisanii dhuguma saba kanaaf socho'an yoo ta'e lama filachuudha qaban yeroo kanatti. Yookiin as goru gara sabaatti goru ifaaf bilisatti akka qoree bishaan keessatti saba waraanuu maqaa sabaatiin saba waraanuu dhiisanii achi goru kanuma dubbiin gabaabumatti. Gochaaleen akkasii deddeebi'anii nama raawwatamu eenyu raawwate maaliif raawwateen qorannoon irra gahamuudha qaba. Gochi akkasii abbaan itti maqaa argachuu qaba. Kuni beekamaadha. Diqqaa warri sochii kana keessa jiranii ammallee dhaabbatanii of ilaaluun sirrii ta'uu qaba. Maaliin Oromoon carraa afur dhabeera hamma ammaa biyya kana keessatti. Tokko bara warraaqsaa 1974 harka bu'e. Lammata itti aansee 1991 tti. Amma itti aansee filannoo 2005 keessalle. Amma isa arfaffaa irra jira. Isa arfaffaa kana keessaa uummanni carraa meeqa of harkaa dhabu hin qabu. Warreen sochii kana keessatti hirmaannaa qaban dhaabbatanii of ilaalanii dhimmi isaan socho'anii fi kana kunitti hin taane ifaaf bilisatti beeksisuudhaa qaban. Qaamni kana dhaggeeffatee dhimma kana hojiirra oolchee nageenya buusuu malus kana dhaggeeffatee ilaaf ilaameedhaan waan kun hiikamuudhaa qaba. Maqaa sanaatiin warri socho'anii yookiin maqaa warra gara birootiin socho'anii gaaga'ama warri fidan jiraachuu ni malu ta'an beekamu. Maaliif biyya kana keessatti wanta akkasii hojjetamaa waan baay'ee waan tureef muuxannoo waan irraa qabnuuf inni kunis beekamu qaba. Kanaaf abbaan itti kennamu qaba wanta kanaaf. Oromoon daangaa hanga daangaatti socho'ee biyya keessaa biyya alaatti socho'ee mirgoota gurguddaa argatee jira. Kana cimsachuuf karaa akkamittuu baasa? Karaan akkanaa kun baasaa? Mirga kana cimsatanii kanaafis dabalachuu fi karaan amma naannoo lixaatti darbee argaa jirru kun bakka tokko tokko argamaa jiru kun baasaa? Dhaabbileedhuma uummata Oromoo bakka bu'an keessaa ammas filannoon jiru qabsoo hidhannooti jedhanii yaadu yoo ta'e akkasitti yaagalee yaadu jiraachuu mala. Riilii yeroo isaatii amma kan jedhu sana qabsoo hidhannoo yeroon barbaachisaa tureera yaalameera. Aga tokko jijjiirraa yoo fides fiixan baane dhugaa hin mudhafiif. Hidhannoo guddaa warri qaban illee ammuma kan argaa jirru illee fiixa ba'an jiran. Dubbiinsaa dubbii yerooti malee yeroo ta'e irratti injifatamuu humnaan ni dhaqee injifatamuu isaa hin oolu waan ta'eef kan hubachuun gaariidha. Lammaffaa haalli dhiibee qabsoo hidhannootti nama geessu jira amma. Haalli amma jiru garasitti nama dhiibaa kan jedhu gaaffii biraati raashinaalii nama yaaduuf jechuudha. Yaanni isaanii maal akka ta'e dhiyeeffatanii mari'atanii uummata isaanii biraan gahanii hin deemsisu sun yoo ta'e yaadaniin mariidhaniin fedhii isaanii sana galmaan gahuu hin danda'an yoo ta'e dhumarratti riizoortii gochuun hin danda'ama karaa sanatti. Ammaaf garuu barbaachisaa miti. Ani kana hubachuun dirqama ta'a. Uummanni keenya maaliifiif qabsaa'e? Uummanni keenya du'aa ture kanaaf qabsaa'e? Uummanni keenya gadadoo keessa ture kanaaf qabsaa'e? Ammas uummata kana ajjeessatu man bilisa baasa jedhanii yaaduun ani akka dhuunfaa kootatti ilaalcha gaarii natti hin fakkaatu. Ilaalcha yeroo faana deemus miti.
alli addunyaa irra jirus amma haala kana supportin godhu dhugaadhuma himuudhaafiif kanaafuu kana sirriitti dhaabbatanii qaamuma keenya yoo ta'an kana kan godhan sirriitti dhaabbatanii hilaalanii kanarraa deebi'uu qabu jedhee tan amanaan. Mariin keenya amma gara xumuraatti dhiyaatee jira. Mee darbee darbee adeemsonni faallaa seeraa fi heeraallee darbanii darbanii mul'atan jiru. Wal bu'iinsi amma kaafnee dhimmoonni gara biraas adeemsota kana karaa qabsiisuu keessatti ummanni Oromoo maal godhuu qaba? Qeerroon qeerrittiin maal godhuu qaban waan jedhu kanarratti xiyyeeffannee isa kanaan isu xumurre. Ummanni keenya abbaa biyyummaa isaa mirkaneeffatee sossu'uudhaa qaba. Qeerroon abbaa biyyummaa uummata kanaa keessaa qaama o'aa fi qaama sochii guddaa adda duree kan jirudha. Marti isaanii wal hubatanii dimookiraasii, nageenyaa fi achi gara misoomaatti ce'uun barbaachisaa ta'a. Kana keessatti Oromoon Oromoo qofaa miti Oromiyaa keessa kan jiru. Saboonni gara biraallee ni jiru, ta'anii jiru. Isaan kun akkuma jiraataa Oromiyaa keessatti akka Oromoon uummatti warra ilaalaman malee akka Oromaatti uummanni keenya ilaalaa hin jiru, duris hin jiru, aadaa akkasiis hin qabu. Maalii fi moggaasaaf guddifachaa hin jira aadaa Oromoo keessa. Kana jechuun maalin? Oromumayyuu ofitti dabalanii of taasisu jechuudha. Kanaaf uummanni keenya bal'inaan akkaataa haga ammaa kana danda'aa ture dandeettii isaa garuu bakka qabaa, sadarkaa qabaa waa hunda tasgabbiidhaan ilaalu. Qaamolee siyaasaas haa ta'u, mootummaas haa ta'u, kan naannoo keenya bulchu, kan biyya bulchus haa ta'u, dargaggootas haa ta'an waa hunda dhugaa irratti hundaa'anii sababii irratti hundaa'anii xiinxalanii ilaaluudha. Xuuxanii tufuu kan jedhu jira Oromoon akkasidha. Kan mi'aawuu fi kan hadhaa'u adda baafachuu jechuudha. Kun ammallee uummata harka jira. Uummata eenyuma himate. Akkasidha asumatti dhiyaate sagantaa uummataa kanadha. Bakkaan ga'uuf paartiileen kan sossa'an mootummaan argu qabatu kan sossa'u kanaaf. Dargaggoonni immoo gaaffii isaan gaafatan waan wayyaa'e tokko fiduuf. Malee waan hin taane gara fiduu miti. Haala kanaan sabni keenya akka sabaatti, qeerroolleen keenya akka qeerrootti, dhaabbileen siyaasaa akka dhaabbilee siyaasaatti adda durummaadhaan uummata dammaqsanii dhugaatti manii ofii isaanii wal nyaachuu miti. Ofii isaanii wal danqaranii walitti rakkoo uumuu miti. Kanarraa kadiriirraa barachuudhaa qabna. Isa keessaa bahuudhaa qabna. Sana keessaa bahuun barbaachisaa ta'a. Oromoo jechuun nageenya, Oromoon jaalala, kabaja. Oromoo jechuun saba miti Oromoo ta'an, sabaaf saba lammoota biroo saba guddisee harma ofii hoosisee guddisuudha. Saba nama rakkate gargaaruudha. Saba beelaa nyaachisuudha. Garuutu kanuma ta'ee otoo jiru hoggansi kanaan dura biyyattii impaayera biyya kanaa hoogganaa ture aangoo umrii ofii dheereffachuuf jecha maqaa hin taane Oromoorra kaa'ee sabaaf saba lammoota biyyattii keessatti Oromoo jechuun saba dhiphaa akka ta'e. Oromoo jechuun biyya hoogganuuf aangoo akka ga'umsa kan qabne. Oromoo jechuun gaafa hoogganeeyyuu selfish akka ta'e of malee saba biraatiif akka hin yaadnetti sammuu sabaaf sablammoota biyya kana keessatti duuchaa kan turan. Isa kana garuu hoggansi ilmaan abbaa gadaadhaa, hoggansi ilmaan Oromoo yeroo gabaabaa keessatti, yeroo ji'a sadii guyyaa 90 caalle keessatti waan waggaa 27 ittiin hojjetee qabataman agarsiisee jira. Kanaanis hoggansi Oromoodhaa, bilchinni hoggansa Oromoodhaa miti sabaaf sablammoota Itoophiyaa, miti ardii Afrikaa. Guutuu addunyaatti barbaadamaa jira. Guutuu addunyaatti leellifamaa jira. Miidiyaawota addunyaatiin wal harkaa fuudhamaa jira. Kun kataame ga'umsa isaan agarsiisaniin. Ga'umsaa fi bilchina hoggansa ilmaan Oromoo agarsiiseen. Kanaaf ga'umsaa fi hoggansa kanatti fayyadamnee har'as borus bilchina keenya sanitti fayyadamnee gara fuulduraa akka deemnuuf qeerroon keenya, hayyoonni keenya, aktiivistoonni biyya keessaas haa ta'u, biyya alaas haa ta'u, Oromoon hunduu nagalcha jedhee dhimma sabaa kanaaf quuqamee hojjechuudha qaba. Baay'ee yeroo kanatti Oromoodhaaf hojjechuun dirqama muudamaa waajjira mootummaa ta'uu nuun gaafatu. Minimum hayyuun nuti barsiisonni yuunivarsiitii hayyoonni sa'aatii hojii idilee keenya keessaa daqiiqaa 20 waan saba kanaaf otoo teennee yaadnee waan yaadnee san qabataman hojjetu otoo jijjiirree jijjiirama guddaa fiduu dandeenya. Kanaaf yeroo kanatti hundi keenyaayyuu Oromummaan qofaan gahaadha nuuf qubeen O qofaan tokko nu taasisti. Eessas haa jiraannu, biyya keessas haa jiraannu, biyya alaas haa jiraannu, iddoo kamisaa hojjennu.
tokko ta'uudha tokkummaan marganne kana cimsine bifa ilaaf ilaameedha wal dhageenye hoggansa kana utubni gara fulduraatti tarkaanfachuudha qabneedha yaada jedhu qabaadhaan maaliifi duras oromoon by the way oromoo gabrummaa jalatti kan kuffise gabrummaan nurra biqiltee akka daraartu kan taasise oromoon gaumsa dhabeeti miti oromoon gowwaas ta'e miti wallaalas ta'e miti gara laafummaa waan qabnuuf oromoon gara laafessa diina isaas gaafa inni rakkataa fakkaatee itti siqse hin bulcha diinichi sun garuu ergama ofii galmaan gaa ture kana kanaan umrii isaa dheereffataa kan turee fi maqaa hoggansa oromoo xureessaa kan ture kanaaf yeroo kanatti hundi keenya tokko taane wal dhageenye bifa ilaaf ilaameedhaan dhimma sabaa fi dhimma oromoof oromiyaa irratti akkasumas biyya sana irratti hundi keenya tokko taanee gaafa sochoone miti asii miti Itoophiyaa gamtaan Afrikaa gamoon isaa bareedee keessi isaa duwwaa sun hoggansa ilmaan abbaa gadaa kana eeggachuu jira miti gamtaa Afrikaa qofaa mootummoonni gamtoomanis gaafa tokko achi ga'utti jira gaafa cimnee waliin wajjin. Jijjiirama amma dhufe kana itti fufsiisuu barbaanna yoo ta'e akka oromootti namni hundi bakka jiru sochiin godhamu hundi. Wanti godhamu irratti akka seeraa fi seera qofaan akka ta'u taasisuun dirqama jechaadha. Hayyoonni karaa isaaniitiin bifa dandeen barruudhaan haa ta'u, hubannoo kennuudhaan haa ta'u, gahee isaanii taphachuudha qaban namoota mataa mataadhaan jechaadha. Uummanninis hoggansa isaanii kan naannoo sanatti jiru laalee isaan faana akkaataa itti deemamuu qabu karaa seeraa qofaan deemamuun akka ta'u sanarratti hojjechuu qaban. Qeerroo fi qarreenis akkasumatti. Waan karaa seeraa fi seera qofa ta'een waan hin beeknes wantoota haaraa iddoo adda addaatti itti dhufu cufatti itti mirqaanuu qaban jecha wantoota seeraan karaarra lafataa nama ni beekama wanni nagaa fi wanni nagaan taane ni beeku yoo qajeelotti ilaalle jechaadha isa ilaallee karaa seera eessisuurratti akka jabaan barbaachisa jedha amma diinonni maal jechaa jiranii mootummaan seera dhabdummaan ballachuudhaaf deemti janii akkatti. Akkasumas godhanii gammaduuf barbaadan jechaadha kan ammoo nuti cabsuudha qabna bika jirru itti hirmaanne seerri akka hojiirra oolu akka karaa seeraa qofaan maaliif injifannoon kun cuftu karaa seeraa qabatameeti kan deemame kan dhufe jechaadha kanaaf isa faana karaa seeraatiin deemnee nagahee keenya akka waaraa akka ta'u fayyadamummaa keenya kan fuula dura eeggannus akka galmaan ga'uu dandeenyu kan maraa dhaabbannee itti dabalatanii irratti jaaraa. Sadarkaa olaanaa irra ga'uu dandeenyu seeraa fi seera qofaan akka hojjetamu namuu bakka jiru gahee isaa bahu qaba. Waan fuulduratti deemsisne akka duubatti hin deemne tuggee jedhu bittaa kootti lakaa'uu qabna. Duubatti nurkaa deebi'uu qabu. Kanarratti qaamni hundi hojjechuu qaba jedhee kan amana. Uummanni keenya aadaa qabaa, safuu mataasaa qabaa, saba biraa faanas jiraachuu danda'a waan ta'eef. Ofii keenyas cunqurfamaa turre sabniif sablammoon biyya kana keessa jiran baay'een isaanii cunqurfama jala turan sadarkaan isaa gargaraa ta'u malee dhugaadhuma himuudhaaf maqaa saba tokkoo yookaan kan biraatiin kan fayyadamaa ture sirni jiraachuu danda'a akka uummataatti garuu uummanni baay'een hundi jechuu danda'a cunqursaa jala ture kanaafuu haqa kan keenyaaf yeroo falmannu haqa nama biraatis maal jedhu aduunni injustice somewhere is injustice everywhere wanti jedhamu jira waan ta'eef sana xiyyeeffannaa keessa kaa'u nuti cunqursaa jala turullee nama biraa cunqursuu hin qabu aadaan keenya sana hin eeyyamu waan ta'eef tokkummaa walakkaa keenyaa nu barbaachisaa hariiroo nuti saba biraa faana qabnus cimuu qabaa diina ofitti baay'isuu hin qabu inni guddaan injifannoo keessatti qabsoo keessatti wanti guddaan. Diina ofitti baay'isuu fira baay'ifachuun gaariidha diina ofitti baay'ifne gufuutu nutti baay'ata inni dhuma diinagdee irratti hojjechuu barbaachisa economic power is everything kan durratti hojjetame kanaan duras akka hiyyoomnu long time impoverishment policy kan durratti hojjete namni hiyyoome political power qabaachuu hin danda'u maddi sa'achuu waan ta'eef isarratti qeerroon keenya mootummaanis humni keenya hundumtuu isarratti hojjennee isa jijjiiruu dirqama jedhee kan yaada'an. Egaa hordoftoota keenna mariin keenna xumurarra gahee jira marii keennaan dirreen siyaasaa bal'achoo carraa kanatti fayyadamanii paartiileen hedduu biyya alaa turan gara biyya keessaa galuu namoonni dhuunfaas hedduun gara biyyaa galuu isaanii ilaallee jirra paartiileen kunniin heddummaachoon waldanquun isaanirra akka hin jiraanne dhimmoota gurguddoo bu'uuraa bu'aa uummata oromoo ta'e irratti walii galanii wal deeggaranii socho'uun isaan irra akka jiraatu ilaalleerra uummanni hayyoonnii fi qeerroonis. Uummata paartilee kanneen walitti siiksanii paartileen kunniin akka waliin danqine gochoo keessatti gahee isaanii bahu akka irra jiraatu ilaallee jirra kana malees seeraaf heerri biyyattii akka kabajamu uummanni oromoo gahee isaa gumaachuu akka irra jiraatu qeerroowwanis hayyoonnis kana kabajanii socho'uun akka irra jiraatu wanti hojjetamu hundisaa heeraaf seera irratti hundaa'ee deemuun akka irra jiraatu kana ilaallee jirra egaa hayyoota as istuudiyootti argamanii yaada ogummaa bal'aa.
tin talli balan of kennan maka ordoftoto benetin gudda galaten fanna ani kanis marisise Mukhtar Hussein ogeye teknika olin tawodani nagarra nuturas ninjada ulfada Thank you.